በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሃዱ አምላክ አሜን። Ayya namicha sana ya gara laafummaa soo nama nagaa gaafa gaafatu nagaa keessan galatoo maalime dhiisime kana jedhuus himuu hin danda'u. Warqeeffate warqeeffate. Maali obbo Dabalasi maal taatan? Maalummaa taatan har'a? Namuma hamaaf nama gadaadda baasuu dadhabdanii maal saatu nama gaarii fakkaata? Dogoggortaniitu isinitti inni maal dhaggeeffadhaa ila. Namni akkasii kan jedhamu baga du'ee Waaqayyo kan hojii isaa laateefi jedhama. Dhiisaa dhiisaa. Maal jechuu keessani abbo Caala? Lakkisaa akkas jechuu keessan maal jechuudha? Sin nama guddaa miti. Akka nama guddaatti hin yaaddanii. Isa hamaas hojjete isa gaariis hojjete waaqumatu murteessa. Maal isin? Dhiisaa dhiisaa obbo Dabala. Dogoggortaniitu. Dhiisaa malee akkas miti. Mee waan hin beekne cubbuu osoo hin galle wayya. Garuu mee obboleessi keessan du'a ga'e kanatti hin agarreeni. Maaluma ta'e laata? Dhiisaa dhiisaa mee obbo Dabalaa ko. Waa'ee isaa natti hin kaasiina. Dhiisa. Maali obbo Caalaa rakkina jira moo? Rakkinni illee hin jiru obbo Dabalaa koo xiqqoo ishee wal dhabneetu. Nan rakkadhee naan jedhe. Rakkinaan na mudatee naan jedhe. Akkan qarshii isaaf liqeessuufis na gaafate. Anis akkamittiin hin garaatti jabaadhe. Gadameessa tokko haadhoo tokko keessaa baane mitiire. Tolee jedhe qarshiin jedheen qarshiin naan jedhe kan tokko tokkoon hin lakkaa'ee liqeesseef. Gaafa liqeessu kana garuu akka yeroo gabaabaatti naa deebisu waadaa naa seenee ture. Anis tolee lallaadheef obbo Dabalaa koo. Achii booda ji'a booda dhufee haadhu qarshii kennaan hin jedhu seetanii. Maali ree maaf hin fudhanne abbo Caala? Akkam akkan dubbatta obbo Dabalaarra. Har'a ganamumaa kaasee yaadi kennaa galaan jiru. Guyyaa naan jedheen alatti naaf fidee maal naa godha? Dhala isaa duukaa malee hin barbaadu hin jedheen. Lakkisa baay'ee balleessaan sinitti argama yaa abbo Caala. Maal jechuu keessan? Gadameessa tokkooti baatanii hamaasaas gaariisaas waliin dabarsitanii inni isiniin malee isinis isa malee addunyaa kanarra eenyuun walii qabdume? Maal jechuu keessan? Ganamumaa kaasee haasaan sin haasoftan naa galaan jiru. Moo isarra goruu keessan isin? Lakkisaani akkas jechuu koo miti. Dheesaa dhiisaa. Dheesaa dhiisaa. Garuma saara isinis. Dheesaa obbo Dabala. Ani akkas jechuu koo miti. Nama guddaa mini isin akka nama guddaatti yaaddanii. Maal isin dhimma obboleessa keessan irra goree isinin ooduuf hin qabu. Dheesaa dheesaa yaadi keessan naa galeera. Dhiisaa obbo Dabala. Liisaa ani lamaan keessaniin ija tokkoon inni ilaala. Akkas jechuu koo miti. Mee tasgabba'aa yaadaame. Maal jechuu keessan? Inni isiniin malee isinis isa malee eenyuu addunyaa kanarraa eenyuu walii qabdu? Dheesaa dhiisaa obbo Dabala. Har'a ganamumaa kaasee yaadi keessan naa liqinfamaan jiru. Garuma namtittii kanaa gortu natti fakkaata. Lakkisaa ani lamaan keessaniin ija tokkoon inni ilaala. Osoo ija tokkoon nu ilaalta ta'e osoo miidhamaa ta'ee jiru gara namticha kanaan gortu turte obbo Dabala. Maal jechuudha isin mee isin nama guddaa mini tasgabba'aa yaadaame. Isin hanga dhumaatti kan waliin jiraattani birrii har'a dhufee boor baduun akkamitti adda baatume? Amma mataanan dhukkubsiina. Waa'ee obboleessa koo kanaa taanaanis takkaa dhimma beeteetti madheera madaan alamitti madheera inni kan hojii isaa laatuufi dhiisaa obbo Dabala. Madaan alamii soon beeka jette. Madaan alamiin obboleessa keerraa citii jedha. Madaan alamiin wallalii jedha. Maal jechuu keedha? Madaan alamii sobeettatee sila isa wallalee ofitti. Isa wallalee ofitti araarsifatta. Isa fagaate immoo ofitti dhiyeessita turte. Amma na dhiisa. Maali jechu? Sin qarachaan jira. Waa'ee manamticha kanaa natti hin kaasiina. An kanaa booda reeffa ishee irra dhaabbadhu. Reeffa koo irra dhaabbateen obbo Dabala. Akkasiin jedhina lakkisa. Lakkisa akkas jechuu mini. Booddee isin gaabbisiisti. Maal isin akkam akkamitti dubbattu? Maal akka nama guddaatti yaaddanii isin? Dhiisaa dhiisaa obbo Dabala dhiisaa na dhiisaa bakka mataa nan dhukkubsiina. Nan dhukkubsiina mataa. Yaada mee mee hara galfadha hara galfadhaan. Adaraa du'a keetii taa'uu nan ta'a. Adaraa du'a keetii garuu. Waa'ee manamtittii kanaa natti hin kaasin siin jedha. Mee tasgabbaa. Tole. Naan ta'a garuu waa'ee Maali isin? Nama guddaa miti akka nama guddaatti hin yaadne. Natti hin kaasin. Mee akkas miti laa yaa abbo Caalaa. Isinis gaafa liqeessitaniifi sana innis gaafa fudhate rakkina mudatee ni ta'a. Kan amma yoonaa sin jalaa turse malee nagumaan isin jalaa turse ta'a. Walii hubachuunis waan jiruudha. Rakkina mudatee ni ta'a innis kan amma yoonaa sin jalaa turse. Maal jechuu keessan? Elaa namni keenya gaafa mammaaku birriin waraqataa fira barakataa jedhala. Mookaa jigeetti qottoo baay'ata isa jedhoon nageenya laata. SMT obbo Dabala haati manaa koo birqeen illee namtichuma kanarra gorti. Anatu fuudhatee isatu fuudhatee rakkasaa wallaalee obbo Dabala. Na dhiisaa mee mataa nan dhukkubsiinaa. Dhiisa akkas Hey. akkas miti ila isheenis adda addummaa keessan hin jaallanneef maal isin nama guddaa miti yaadatti deebi'aa malee yaadaa malee isti dhaabbadha yaada. Yaadeera obbo Dabalaa koo itti yaadeera. Ani obboleessan qabu addunyaa kanarra gaafan jiraadhu. Kan na gargaaru madaan alamiidha. Akkasin Na dhiisaa, na dhiisaa obbo Dhiisa Dabalaa. akkasiin jedhiina tasgabbaa malee. Booddee isin gaabbisiisti isheen amma dubbattan kun. Na dhiisaa bakka mataa nan dhukkubsiina. Ani obboleessa kan jedhame hin qabu. Ijoollee ko. Nagaa keessanii Fayyaa obbo. jirtu. Fayyaa Galanni isaan keessanii. badiin galan. Galanni isaa. Taa'amtuu keessa nagaa. Nooraa nooraa ta'a. Jedhaa jedhaa ijoollee ko ta'a. Anillee karaa wayii deemaan jira. Baay'ee tokko wal mormitu waan ta'u gurra na buuteetti waan isaa mormii wayii. Maali obbo obboleessa koo kanatu obboleessa isaa wajjin wallalee birrii irratti dhaalmaa malee fudhadhu ittiin jedha. Yaa ijoollee ko. Isuma kanatu moo? Eenosuma kanatu suma na bukkee ta'a. Yaa ijoollee ko. Xinnoo taa'i. Haasaa tokko ta'uu dadhabee. Yaa ijoollee ko. Hayi. Yaa akkas miti yaa ijoollee ko. Yaa ijoollee ko. Mee seenaa tokkoon kaasee isinitti hima. Dur abbaan koo faati koo ijoollee lama malee hin qaban turan. Anaaf mucaa xiqqoon tokko jira quxusuu koodha. Sanaan booda mucaan kun maatii koo kana baay'ee tajaajila baay'ee gargaara. Hin ajajama ture. Anis gara maatii koo kana badaa hojiin gargaaru. Jennaan mucaa kana baay'ee jaallatu ijoollee. Maatiin keenya sun. An garuu gaafan sammuu kootti taa'ee yaadu mucaa kana an jaallatanii anaan waan jibban natti fakkaata ture. Sanaan booda maatiin keenya yeroo du'uuf jedhanitti qabeenya kana walitti nu waamanii qixxeetti qooddadhaatii waliin itti jiraadhaa nuun jedhan. Sanaan booda nutis ishi jennee irraa fudhanne. Jennaan maatiin koo kun yeroo isaan du'an an dhugaa natti hin fakkaanne. Nan ililche, nan gammade. Yeroo namni bu'aa maatii koo sana gara owwaalchaatti geessu an nan ililche, nan gammade. Erga isaan du'aniis mucaa kana namatti bichisiisee birriidhaan qabeenyi kun sin barbaachisu jedhee baay'ee hacuucee qossa'ee sanaan booda mucaa kana biyyaa sanaan calaasise nan baase biyya sanaan baasise. Mucaan kunis osoo waan nyaatu dhabee osoo bakka bulu dhabee Ay, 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 haadhoo koo, ay, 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 Waaqayyo isin haa jabeessu. bineensi nyaate jedhani guyyaa 5 booda dhage. Ay, ay, haadhoo koo, ay, haadhoo koo. Ay, harreeffa boleeta koollee harkee na Wayyo, wayyo, wayyo. Ay. Ay, ay, ay. Birrii caalchifadhee obboleessa koo manaa baasee bineensi na jalaa nyaate. Yaa ijoollee koo birriin sun hin fayyadu. Birriin sun hin gargaarre yaa ijoollee koo. Birriin sun hin gargaarre birriin sunis dhibeen hin beekamne na qabatee hin dhufe. Namni naa wajjin rakkate naa wajjin gidirfamee dadhabee dhiise. Kunoo yaa ijoollee koo namni na jibbe birriin sunis hin dhume. An kunoo reefu rakkadhee kunoo gara tsabala madaanaa lamiitti deddeebi'een jiraachaa jira. Lubbuu koo madaanaa lamii qabee taara yaa ijoollee koo. Waan birriin nama jiraachisu natti fakkaate obboleessa koo jibbee. Ay, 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 obboleessa koo. Ay, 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 ay. Birrii caalchifadhee obboleessa koo manaa baasee obboleessa koo bineensi nyaate yaa ijoollee koo. An kanuma isinitti himu malee. Anillee karaa deemaan jira yaa ijoollee koo miira hin taane keessan isin seensisee dhiifama naa godha. Jajjabaadhaa. Yaa dhala koo siinis birriin sun sitti hafu deema obboleessa keessi gargaara booda birriin sun hin dhuma birriin sun bor hin bada yaa ijoollee. Jedha Waaqayyo sin faana haa ta'u yaa ijoollee koo. Waaqayyo sin haa jajjabeessu. Waaqayyo sin haa jabeessu. Ijoollee koo jedha Waaqayyo sin faana haa ta'u. Jaarsa maanguddoo kana waaqumatu oofee nuu fide. Dhugaa jettan. Irraa baradhaa irraa hubadhaa jedhee nuu fide. Dhugaa jettanii obbo Dabalaa koo. Anis qarshiin waan hundumaa waan godhu natti fakkaate obboleessa koo horee obboleessa koo caalchisee qarshii jaalladhe. Obbo Dabalaa koo amma waan tokko hin barbaadu qarshii koos natti haafu. Waan tokko hin barbaadu obboleessa koo kana ijaan arge dhiifama gaafachuu qofa hin barbaadu obbo Dabalaa koo. Deemaa nageessa nageessa. Kottaa. Nageessa nageessa qarshii koo boollaa galu nageessa. Kottaame. Dhiifama dhiifama Kai obboleessa dhiifama koo. dhiifama. Anatu dhiifama si gaafachuu qaba. Anatu sitti balleessa. Qarshii waan hundumaa godha natti fakkaate. Qarshii jaalladheen si gate. Dhiisi obboleessa koo anatu dhiifama si gaafachuu qaba. Ammas taanaan haadhoo koo birrii kee sii qopheessee kaara dhala isaa wajjin sii qopheessee kaara. Dheesse dheesse obboleessa koo dheesse dheesse. Birrittiin boollaa galcha. Jaalaluma obbolummaa keenya nu wayya. Obboleessa koo dhiisi dhiisi. Dhiisi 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 natti hin gaddiin dhiisi. Dhiifama naa godhi. Amma akkam nageenyi haare galfiin nutti hin dhaga'amne. Dhugaadha. Dhugaa jettan obbo Dabala.